akka bultan kabajamudawatu ta kenya tv afan romora du saati kana sinitimna du walin himelti shometi hangato morodo kenya tinfan tura flannum barakana gafi ummata hirira dirirati gara parlamenti kendebisu ta minister mumme dr abiy ahmed himaniru ibsaad imma kana lalchi sun wajira minister mumme tin qopai abrabu chakatantu kendesira abdo tishtakatantu isa barakana gafi wan ummata hirira dandira gara barcuma parlamenti kendebisu ta usa minister mumme dr abiy ahmed himan wajira minister mumme flanno marsaji afailalchi sun ibsabasen flanno barakana furtu gudunfan barota era ittin furamu ta usa himera kana daga chunammo gowu madaje era wajirichi ethiopia kesat barota hedduf gafin ummatota hala demokrata wadan debi argata himbeko kanjeda ibsikun fakenya fokora muddefi sochi baratota rae gale gafin siyasa ummatota muddacha kanture finchila dandi rafi qabso hedando qofana kature yadachi sera toftale lamanu dubata fofi manchaso akaturan halan hubanera kanjeda ibsikun hayo takakali fi qabenya biyetti galafatu male gafi ummatota debisu akandendenyes hubachi sera burale misoma barota era fijaraman guyota murasa keset barbadandis gafin ummata sirnan debiu hindandenye ture sababin sas dablen siyasa hidanno filachun gafin ofino bilchu arduma debiu qabayo jedan game pronammo ripeloltoni magalat motumman ummata harduma jaramu qabajechun falmaturaniru filanno barakudo sagal sagal tamitorba gafi ummata gara kardit kanjijire tauze ademsi sa halan guddifamu wandandenye buansa jequm sadandi radalera murmin biya kesa media hawasum mafi biyot alatin tasifa munde garamun danditi bay wore gamalubula mile heddu sababata era kunis gafin ummata sirnan debi argachu dabusan sina ethiopia kesa sagalen ummata garagara parlama kesa ti dagame himbeku biyota gudatan kesa sagalen ummata kan dagamu dandirat oso hintane mana mare kesa ti murton ummataf biya fayadus dandirat oso hintane mana mare kesa ti kam murtao murton darbus ummata brat furata mawan argatufi filando sirri fi haqaqabe sagalen ummata itikabajamu gege sufti yefannon olanan hojjatama ethiopia tis filando barana gege famu biyati fcharra gari kanu muda filando kana karamil kaina qabun gege su yodandenye fi ummata dandirra gara parlamenti bosona kesa gara maritti nidebisna jenne amanna partin sagale ummata olana argate motumma hundesa kannena fan hanga argatanin parlamenta kesa teso argatu kana jechun ethiopia tibekonnan demokrasi haran nibana majechuda murtowan carrabiya murtesan qama murasan oso hintane yada sabdanesa kesummesun kamurta anda flannon kun akamilka uftar kan fi wan gara gara fudata mus wajir ministera momme ibsera sena kesat bordin flannos siyasa kameyu ra bilisata yerojal qaba funda usaf qamni hundini amana ata wuti hundi kenya karri flanno fudachun qama bakkanubu yoin flande buan argam hinjiro anta evi biyis calma tirako kesatti kufti dibban birmadumma biyetti biyota ala raya ala majrufi qalen sijrenya akasmas werar virusi corona rakko brata era jira ibsichi dimota kanen hunda filanno barana gegefamu debi kankenu ta uhubachun barbachisa ta usa ibsi wajir ministera momme basekun ubachisera dimota kanen hunda filanno barana gegefamu debi kankenu ta uhubachun barbachisa ta usa ibsi wajir ministera momme rabaykun ubachisera ministeri bishan jallisi fi anisa doctor engineer selashi bakkale ijarsa hid harum sa tumuro rafi le milin ethiopia bi ala jirasani fuwa micha e senijro ministeri bishan jallisi fi narji doctor engineer selashi bakkale mari chora internet ni hid harum sa ratin basi kanada targamu gamta qende sa de gersi hid harum sa walin town cope sirachi le milin ethiopia bi yo tegaragara jiratan ijarsa dicha fa akabir matan gafataniru marihananis hala ijarsi dicha amerajru fi jarsi dicha ke 36 games in diaspora ilachsun ipsalataniro hidi harum sa melletto fi fajibiyate kan cumram fi diaspora canada ti argamento kumana kadabatani fi de gersa sanis akaitu fan ministry chigafataniro la milen ethiopia biya ambajratan ofisani ambassador ethiopia ta aka qaban kaniman ministerichi mirgafi fayda haqa gabese ethiopian le gaba yaratti qabdu hawasa addunya fakkada geysanis gafata lijro wode fannun ka ministera dimma ala rati argami biron konna fi qabeenya umama oromia bara bajata kanatti o mishafi o mishtuma qonna guddisu dafi hoji hojete milkaato beksejram nan oromia ti barakana lafa hektara milona jaawol ratti midan gara gara o mishuf karor fami ke saati karor awl rawatamu hoganan bircha bo daba dabale ipsa media li farakinanin himanijuru
هاوي تافسا بيرون قنافي قبيني أمماروميا أوجين باركنا قم مسوما متاني كدرا في مدرا بنا في شاي مسوما جلسي في أشارة مغريسان حجة ميلات سن ميديا ليف إبساكي نيرا برباجة تاكنا تسلا في اكتار مليون جاتو قاتو كو أمشي متان غراغران مسوم سوف كارورفمين راوي دبانتا دباتو كول ملكيسو هجنان بيرو قنافي قبيني أمماروميا أبود آباد بلي همانيرو برادر بي جلقابة كارورارت لفا hektara million jaaf qabti tokko kan karoorfanne kana karoorfanne male raawi kenyo galallu million jaaf qabti sadechu karawanne kun raawin kenya dibaol karawate wantef akka milkaina gudda tokko kan lalejir leenji ga qonnambultoota afkennun omisha fi omishtumman akka dabalu fojjetama turist jiran qonnambultoonni taawu fi sanyi filatama akka fayyedaman taassu fi maniro bara darbe gara تاو كنتالا مليون شانيف تو اسديتي ان كونيس دبل ساب غالال باي كامبروتا ددرا غوتانا ددفا يادامنرا باي بيرسنتا سودوما اول كان دبل وانتيف سني فلتماني سالا وفكاتادان دبل كنغر سي وانتيف برادر دبلتان تكنولوجي تفيدمو كيستو تراكتر افي كومباينر قنامبولا داف اودودان برادر بكان او غادر بكان akka karorat gara traktera kumasagali dubashani kanto maqaqon ambulatin gara onambulat gadiwe kanga diwe kanimo yiroma khanat gadiwa kanjuru tausat konambula gara kanga yiru tausa akasmas combiner saddetam kanto nikunis kara kenya traktor warsha traktoratin ojetame akani gadiwu gochudaf yali guddat godame Oji misoma jallisi konna arfasatin kamadin hektara kuma torbatami afur waligalan omisha muhimun bona ammo hektara kuma dibbala mafi soddomi torbaul yero amma omishni isa kangeefi omisha ma kanjuru ta'u hogganan biro qonna fi qabinyu mumaromiya booda abada bale himaniro kamadin gara hektara kuma torbatami afuri kanto waligala arfasadan kanu mishame iddo tokkotto walit qabne ulal kamadin bona omishame kamadi karofanne kesa kuma dibasadi kesa hektara kuma dibasadi kesa hektara kuma bala mafi soddomi torba ol kantau yero amma kanat kan facaye gahe kanama majur akasuma simo kanmo ashete kanjirufi arfasa kan facajiru kanjiru ta usati buna dangagawma biyerra misudaf gara hektara kuma shantami shani kantau da waligala percentage ibaol kara kana isra wanne jirra Hojii misooma jallisiitii fi waliigalaan baajanni birrii biiliyoona 17 ol ramadamuun hojjetamaa jiraachuu obbo Dhaabaan ibsaniiru. Bara dhuftuufis hojii misooma qonnaa cimsuuf karoora garaa garaa baasuun hojiin eegalamuu obbo Dhaabaan himaniiru. Karoorri bara dhuftu tokkoffaan inishiyeetiviiwwan bara darbe qaban barana itti dabaluudhaan bal'inaan gosa isaatiinis bal'isuudhaan inishiyeetivoota kanas dabaluudhaan gosa midhaan yookaan immoo gosa biqiltuu irratti hojjennus akkasumas mala ittiin hojjennu irrattis inishiyeetiviiwwan haaraa teekinooloojiiwwan haaraa itti dabaluudhaan horsiisee bulaan keenya qonnaan bulaan keenya akka inni fayyadamu gochuudhaaf karaa guutuu ta'een hanbaranaa caalaa dachaadhaan hojiin kan hojjetamu ta'a jechuudha. Kanaaf immoo qophii barbaachisaa ta'e gochaa jirra. Omishaa fi omishtummaa qonnaa guddisuuf qamadii biyya alaatii galu guutummaan guutuutti hambisuuf xiyyeeffannoo guddaanis kan hojjetamu ta'a jedhan. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti qamadiin jallishiin omishamerraati omishni dacha lamaan kan argamu ta'uun himameeti jira. Godinichatti qamadii jallisiin omishamu bara kana kan eegale yoo ta'u hektaara irraati hanga kuntaala 100tti argamu jalqabeeras jedhameera. Hojiin jilli hoogganaa Ittaanaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuutiin durfamu aanaa haqaaqee fi walmaraatti yeroo qamadii jallisii daawwatee jira. Habaayyoo kafanii. Jilli hogganaa itti aanaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuutiin durfamu godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee aanaa walmaraa fi haqaaqeetti qamadii jallisii
marsaa jalqaban seektaraan misoomaa jiruu daawwateera. Qonnaan bultootni aanaa wal mara ganda talacoo fi duufaa qamadii jallisiin oomishaa jiran deeggarsa mootummaan isaaniif taasisaa jiru galateeffatanii callaa gaarii argachuufis abdii qaban ibsaniiru. Sassaabbii oomishaafis kombaayinarri akka isaaniif dhiyaatuu fi walitti hidhamiinsi gabaas akka isaaniif uumamuuf gaafataniiru. Danda'amnaan kombaayinar han ittiin dhahamu, han haamu, odoo faqaara keessan ta'eetu oduu rakkoo keenya kana ilaaltanii isarratti nu yaaddanii kan jedhu gama biraattiinis immoo callaa kana baasuudha gabaatti geessuudha maaloo barbaachisaa daandii nu barbaachisa. Aanichatti bara kanatti lafa hektaara 4,000 karoorfame keessaa hanga ammaatti lafa hektaara 2,600 oomisha qamadiin misoomsuun akka danda'ame himameera. Akka aanaa keenyatti ganda baadiyyaa qabnu ganda 23 keecha jallisi misooma qamadii kana kan nuyi ittiin oomishne ganda 19dha. Potenshaal nuti qabnu ganda 19 ganda 19 kanarratti bara kana ni oomishna qamadii jennee kan nuti qabanne hektaara 4,000 sana keessaa hektaara 2,261 haala amma ilaaltan kanaan oomishnee jirra jechaadha. Haalumaa wal fakkaatuun qonnaan bultootni aanaa qaaqii oomisha qamadii jallisii walitti qabaa jiran oomishni isaan hektaara irraa walitti qaban isa kan gannaarraa dachaan akka dabalee ibsaniiru. Kun amma akkuma agartan kan sadarkaa kanarra ga'e inni kun haamamaa jira inni kun immoo qophiirra jira kana fakkaata hektaara 1,103 kan gale kanaaf kun bu'aa guddaadha. Namootni aanaalee godinichaa garaagaraarraa daawwannicha irratti argamanis muuxannoo gaarii argatan gara aanaa isaaniitti babal'isuuf kan hojjetan ta'uu himaniiru. Qonnaan bulaas adda duree qabannee dhufneerra waan guddaadha kan irraa barataa jiran waan funduraaf hojii gaarii akka hojjennu kakkoomsa guddaadha daawwannaan kun kan nutti agarsiise. Godina addaa naannoo Finfinneetti oomishni qamadii jallisii baruma kana kan eegale yoo ta'u oomishni isaas isa kan gannaarraa dachaan dabaleera. Kaayyoon daawwannichaas muuxannoo qonna jallisii aanaalee lamaan godinichaa aanaalee godinichaa maratti babal'isuuf akkasumas waqtii gannaatiifillee itti fayyadamuuf akka ta'es ibsameera. Gannaan yeroo qonnu yoo baay'ate hektaara 58 qotee bulaa adda duree biratti qamadiidhaan argachaa kan turre haala qabatamaa amma jallisiidhaan misoomsaa jirru kanaan hektaara 1 kuntaalii 103 argamee jira bakkuma amma daawwachaa jiru kanatti jechuudha. Kanaaf kaayyoon daawwannaa kanaallee 1 muuxannoo as keessatti arganne kana bara dhufu fudhannee qotee bulaa hunda biratti babal'isuudha. Karaa biraa immoo hojii qonna gannaa keessatti akkaatuma kanaan qotee bulaan keenya kilaasaraan oomishuu yoo danda'e oomisha keenya dachaan daballee qotee bulaa keenya fayyadamaa gochuu karaa dandeenyuun daawwannaa kanarratti hooggansi hojjetaa misooma hundaa ogeessi sadarkaa aanaaf godinatti jiru akkasumas sadarkaa aanaatti jiru akka argamu goone muuxannoo kana babal'isne nama hunda biraan geenye karaa wal fakkaataa ta'een oomishni kun akka babal'atu gochuuf deemaa jirra. Muuxannoon qonna jallisii godinichaa inishiyeetivii addaa qamadii biyyaalarraa galuu hambisuun oomisha biyya keessaatiin bakka buusuuf ifoome ifatti milkaa jiraachuu kan agarsiisu ta'uunis ibsameera. Keessattuu muummichi ministeeraa keenya halkanii guyyaa dhimmi kun akka milkaa'u qamadii biyya alaarraa oduu lafa qabnu oduu bishaan qabnu. Galchuu dhaabuun nurra jiraata jedhamee sirriitti gaggeeffamee itti galame sun har'a badhaadhina jedhame sun imallisaa milkaa'e jechuu dandeenya hektaara 1,103 jechuun gannas ba'een beeku qulqullummaa isaatiinis baay'inaan isaatiinis tootaalii amala addaati kan inni qabu tootaalii oomishtummaa isaa duuba immoo qonnaan bulaan aadaan hojiisaa tootaalii jijjirameera. Qonnaan bultootni oomisha isaaniirraa fayyadamaa akka ta'aniifis mootummaan hidhata gabaa uumuuf kallattii kaa'ee hojjechaa akka jirus ibsameera. Cancallii gabaa keessatti mul'atu kutanii hambisuudhaaf jechuun faddaaltota as keessa jiran qaama oomishuu fi qaama immoo oomisha barbaadu walitti fiduudhaaf giddugalli gabaa barbaachisaadha. Inni kun ammayyummaadha. Kanaaf nuti kan hojjechaa jirru gabaa ammayyeessu qonnaan bulaa keenya ikoonoomii laansimenti biratti fiduu. Jijjiirama guddaa qonnaan bulaa yoo fide biyyattiin tunis jijjiiramaa deemte. Hoogganaa itti aanan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu qonnaan bultoota qamadii jallisiin oomishaa jiran galateeffatanii rakkoo sassaabbii oomishaa fi hidhata gabaa qonnaan bultoota muudatus furuuf mootummaa naannoo oromiyaa hojjechaa akka jiru himaniiru. Qonnaan bulaa oomisha isaarraa caalmatti fayyadama taasisuuf hojjetamaas jira jedhan. Ammas kombaayinara finnee qonnaan bulaa kana yeroo tokkotti dafee haame karaa qonna isaa lammaffaatti immoo akka seenuu irra jiraatu kan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaatiitti nuti deeggarsa kana gochuudhaaf baay'ee qophiidha jechuudha. Walitti hidhamiinsa gabaatii irratti bal'inaan hojjenna jennee karoorfanneetu jira. Kun ejensiin oomisha gabaa Oromiyaas jira. Ejensiin babal'ina waldaa hojii gamtaatis jiranii. Qaamni kun kanaan duras tokko ta'eeti oomisha irrattis hojjechaa ta'uu kan ture ammas tokko taanee qonnaan bulaa irraa midhaansaa gatii isa madaalu
barakana kuma hundi kenya olimbeknu gatin ka umsa kananno kenya tetimurtisni darbati kanture kanganna tiratisala gardani socho amato kanture kan kanammo ala addatein qonnam bulan gati ittibasi sanakata tin argachut indendot ino jennejechu da kanafis karora guddagam dozarabiyu dozarabiyu magalgaratibe Godna Jumati project in Buralim Soma Garagara, Bri Milona Ibafriolin Hojetaman Root, Umramunta Jilafi, Gahajrachun, Hima Majra. Project in Kun Rako, Kanandra Hawas Nikasa Ture Kamfurufi, Jereny Hawasa Ratisjira Makamfidu Jelamajra, Gawasa Melesam de Jimaratin Urgitatan to the other. Godna Jumati project on Buralim Soma, Hawasa Fayeda Mutasisan, Bri Milona Ibafri Olin Ijaramun, Tajilaf Olu Egalun, Hima Majra. Project to Tajalisi, Dandi Jarre Chafi, Buralim Soma Bro, Ijaramakunin, Gafi Buchin Sagari, Hawas Niana Legudin Chagaragara, Kanandrakasa Tri Debisudafi, Gay Gudak Abu Jedamira. Yoruba, ye, Ragongudan Ragae, Varanga Dad Namakudashan, Idetichu. Elim gore karabim bas nyata mejeju karabim bas bae kanimo du nfc ni za bae akakana di ibanu raga ture amma mubaje kanati gamane jira kanandura bishanguni tajajila wanu kenengabu jallu made jede tuma karara gulufa gae sa kadri sa himbaram nechu ittim fayedem ona ambulan kenya itti fayedem nechu tolu mana sa diqachu da dugu da mitimechu da horiyo basu Barala nanti kani terjajilkan udan de. Bayi nanti tinggal mana cut. Dan di mana cete lolaan lekar nama dem sumiti. Amma mohalekan anu jatamu insa kuni. Mautumang harat iya fano nu gadeu jatju saat ini. Kote bulakan jas bayi fayada. Debinan ambulansi warna dadati kote bulakan jalle umsha sagabati de facu dafi guanu fayadu ta usati. Halah egasi jatamuran adat mukan inu jatame egasi boy lolaan lekar kasih tuam tijurun jiru. Amma mwenye kuna ulkayo jetame bo inlo da kuna juta ude umri irina saati fideka mfayadu tae. Kalangu nisi mwa halagari tangano jetame ta usati yomti antazabe siratiju. Gornichati projectin hedun hijarsi sani it umramun taajila egalu ulchinsi gornichabe ikisejra projekto nikune nisire nyi hawa saji jiru kandanda anta usudubatani. Projekto tagurugu do thorba barakana kano ijara jiru da. Nano beri milyon asal tama tu kat orang, karena retribusi tay, konam bultoni hidup nasraf ayat demo akat awal dandan, de kesetumun nano lafti misomu dandan nano hektar kuma lama, poli jalisi karena laktim misomu dandan udah, berakana hingga projekti jalisi shan tu mure ABC suhindan de neti, ojek cakang jero, berakana akagudina jimati projekti Libat aku sedih tapi terbakar tu umur af karorfane hingga amat projek itu libat aku terbakar tapi jangan jur seterka umur rakan kapsis neta ura projek itu uang kuri malak milenya riba frisat demi toko alu kani ratiba hefi umat milenya lama waktu kala matau rat keset faya damakan gur kasu masih mau ijas projek itu kana keset ti cara haji nanu kumakurani ul kan ume Efi cara kananis derga guni hujit abdul tak kan kesat balik nampaknya dah mentau usahati kan argu dan denyu rikalia datatin kumi ummata kan tani turun midan ummata ratus karakan angkak abatur hidu kan turun nanu rikalie digdami lama kan amma barakan itu murajur tak usah bishan gitu hujin ini soal kabate bihau fakat hatiin bishan ugati bollo gatifago amma kurasa deti tau godina kan kerja kesat kan umur efi Gafin ummat akan Kenya, komin ummat akan Kenya. Saderka hikak abun jirama akan juru tahu usaha kan itu argine rajinnya tikam furno. Projek itu guru ni cuci ijasa rajaran yerodan barakanat umur rafis hujatama jeracun himamiram. Asyara Magarisa Barakanatif Bikilota Nyataf Olan Ibenta Soddoman Kopesa Jirachu Wajir Konnafi Kabeny Umama Godnar Argilita Bekise Jira. Aka Godini Chachidula Asyara Magarisa Marsa Sadafadan Bikiltu Milona Ibbala Mafi Milona Torbata Mishan Kopesa Jirachun Hima Mejira Mangistu Akuma. Godina arar gelita anale gara ke setim dula shara magari samar sa sadip fafi kopi mbikil tu taas fa majram. Ananchiros akka godini chatti kopi bikil tu taasa kanjuru yotom. Bufata bikil tu wada titisi bikil tu wan avokado di kalum suni da bid af kopa ajrum.
waajira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa cirootti ogeessi kuduraa fi muduraa obbo Hasan Mohaammed biqiltuun avokaadoo sanyii filatamaa diqaalomsaa jiran dhukkuba dandamachuun firii gaarii kan kennudha jedhan. Dhukkuboota dandamachuu wajjin wal qabate akka naannoo kanatti dhukkubni dabree ni jira. Amma yeroodhaaf naannoo kan hangeenye naannoo biraatti ni himama. Amma immoo naannoo kanatti tilas hunda akkasitti mul'anne kan alaa kun kan sanyiin filataman kun hedduu dandamachuu irratti illee tilas hunda akkasitti hin miidhamu jechuudha. Wanni isaa hin miidhamu naannoo dhukkuboota waa xiqqishoo qabanii isaan san hanga ammaa as hin geenye daddabraa waan ta'eef hanga ammaa as hin geenye jechuudha dhukkubni sun. Sadarkaa aanaa cirootis biqiltuuwwan nyaataaf oolan baay'isuun dhaabbiidhaaf qopheessuu irratti buufataalee hedduutti hojjetamaa akka jiru kan himan immoo bulchaa itti aanaa aanaa ciroo obbo Mohaammed Kamaalidha. Avokaadoo toora 1040 walitti diqaalomsine uummataaf raabsuu fi hawaasni keenya jiruuf jireenya isaa akka jijjiirratu duula ashaaraa magariisas kabajaa duula ashaaraa magariisas eegaadha mirkaneessaadha. Wabii nyaataatiinis akka jiruuf jireenyi isaa irraa jijjiiramuuf avokaadoo kana asitti akka paayilot teestitti yaalii godhaa jirra. Yaaliin kunis nu milkaa'aati jira. Kanammoo babal'isnee akka aanaa keenyatti araddoota qabnu 39 keessatti hamma danda'ametti babal'isnee hawaasni keenya jiruuf jireenyi isaa akka irraa jijjiiramuufi hojjechaa kan jirru ta'uu isaati jechuudha. Akka godina Harargee lixaatti ashaaraa magariisaa marsaa 3ffaa fi biqiltuu 200,000 fi 75,000 qopheessuu fi kan karoorfame yoo ta'u kanneen keessaa 530 biqiltoota nyaataaf oolan akka ta'e kan himan immoo itti gaafatamaa ittaanaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Harargee lixaa obbo Sultaan Mohaammedidha. Biqiltuu gosa 4 kan qopheessan biqiltuu bosonaa, biqiltuu muka hunda galeessa faayidaa garaagaraa qaban, biqiltuu muduraadha. Biqiltuu nyaata horii bika 4 addaan qonnee qopheessaadha. Irraa san keessaa immoo muduraan parsantaa 30 qabata. Parsantaa 30 kan haala ammayyaatiinis diqaalomsaadha. Akkuma agartan ganama oddeetii irratti ilaaltanii jirtanii amma immoo aanuma ciroo keessatti aanaa ciroo keessatti araddaa najabaas irratti buufata biqiltuu najabaas irratti hojii diqaalomsuutis hojii muduraa idileetis akkasitti wal cinatti hojii bosonaatii fi biqiltuu bosonaatii fi biqiltuu nyaata horiidha. Afranuu wal cinatti qophaa'aadha jirti. Akka godina Harargee lixaatti bara kana ashaaraa magariisaa marsaa 3ffaatiin biqiltuu 200,000 fi 75,000 ol dhaabuudhaaf karoorfamee hojjetamaatti jira. Biqiltoonni dhaabaman kunis gosa 4 yoo ta'an kan nyaataaf oolan, kan nyaata beelladaatiif oolan, kan jijjiirama qilleensa naannoo eeganii fi kan dhiqama biyyee eegan akka ta'e nuuf ibsaniitti jiru. Hanga ammaattis biqiltuun 100,000 fi 68,000 akka qophaa'ee jiru ibsameetti jira. Baattiiwwan hafan keessatti kan xumuramu akka ta'es waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Harargee lixaa ibsetti jira. Akka godina Harargee lixaattis karoorraa biqiltuuwwan qopheessuuf qabame baattiiwwan hafan keessatti xumuruu fi karoorfamee hojjetamaa akka jiru ibsameera. Dhaabbii biqiltuu bara kanaafis qophiin bakka dhaabbii biqiltuu yeroon qophaa'a akka jirus waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa beeksiseera. Godina Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqamteetti ayyaanni Irreecha Arfaasaa kadhannaa waaqaa tulluu beellamtiitti abbootii gadaa fi jaarsolii biyyaatiin kabajamee jira. Biyyattiitti araarri akka bu'uu fi dhalattoonni ammas sirna gadaatiin rakkoosaa akka hiikkatuuf imaanaa jedhani jiru. Abbootiin gadaa sirna irreessaa kanarratti argaman gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Naqamtee Taaddasaa Tarrafaatu dhiyeessa. Uummanni Oromoo birraa malkaatti bahee waaqaa dukkana gannaa nagaan nu baaftee booqaa birraa nu geesse galata kee. Akkuma jedhan arfaasaa tulluutti bahuun bokkaa nagaa nuuf roobi, qilleensaa fi lolaa hamaa nurraa qabi. Biqila midhaanii nuuf qajeelchi jechuun uumaasaa kadhata. Bulchiinsa magaalaa Naqamteettis ayyaanni Irreechaa Arfaasaa kadhannaa waaqaa bakka tulluu beellam jedhamutti abbootii gadaa fi jaarsolii biyyaatiin gaggeeffameera. Sirni kadhannaa kunis eebba abbootii gadaatiin eegalameera. Waan yaaddaamu waaqayyoo si naawushu kan yaaddan si haa guutu. Tolaan wal bira oolaa xinnaa keenya nuuf haguddisu guddaa keenya nurraa habuuchu. Yaa waaqayyoo si waammannaa waaqa si kadhannaa nu dhagahe arfaasaa nagaa nuuf godhe. Ayyaanni Irreechaa tulluu ayyaana uummanni Oromoo lafa olka'aa irratti bahuudhaan uumaa isaa waaqa tokkicha kadhatu yoo ta'u kadhannaa kanaanis ganna itti deemaa jirru noof kalchi jedhanii korma magaala qabatanii tulluutti bahu. Abbaa Gadaa
darajee dhinsa bakka irreeffannaa odaa bisillirraa dhufan ayyaana irreechaa arfaasaa kana dhaloonni osoo sirna gadaatti deebee rakkoon hin jiru oromoon sirna gadaa shan qabu keessatti karaa nagaa aangoo waliif dabarsa kun duudhaa sirna gadaatti jedhan. Uumaa waaqayyo lafarratti uume bokkaa malee jiraachuu waan hin dandeenyeef arfaasaa gaa oromoon tulluu irratti bahee waaqa kadhata. Dhalataan amma lafarra jiru otoo gara gadaatti deebee wanni rakkoo amma waraana ta'ee wal fixullee siyaasni gara galaallee nu keessatti hin argamu tokkodha. Gadaan yoo laaltan amma gadaan shan birmajii. Horata michillee meelbaa roobaleedha. Gadaaleen shanan kun akkana otoo akkatti oromiyaa keessatti akka sirna gadaatti namni wal tuquu baatee wal loluu baatee akkaataa duudhaan aadaan seenaa fi seerri gadaa jedhutti sirna maalii irrattu bulchiifni ammayya akkuma ammayyaatti jiraate duudhaa sana immoo kan isaa godhate akka Ameerikaan irratti hin jiraattu biyyi keenyatti hin jiraate beekamna. Ulfoo jaan Waaqayyoo Oromoon jedhu keessa tokko tulluudha. Tulluun immoo bakka uummanni Oromoo arfaasaa uumaasaa itti kadhatudha waan ta'eef irreecha tulluu jedhamaa jedhan. Yoo arfaasaan bokkaan yeroon roobuu dide yaa Waaqa jiidha kee nuuf kenni sanyii midhaanii nuuf biqilchi jennee bakka itti dhugaa argannuudha jedhan abbaan gadaa Waayyuu Leeqaa Naqamtee Asfaawu Kabbada. Oromoon safuu ulfoo jaha qaba. Ulfoo jahan kana keessaayii inni tokko tulluudha. Yaa Waaqa jiidha kee nuuf kenni. Yaa Waaqayyoo sanyii nuyi biqishinee gurra afurii nuyi biqishi qotiyyoo immoo gatiittii qambarrii keessatti nuyi cabsedhee Waaqayyoon yeroo itti kadhatee dhugaa argatudha tulluun. Irreecha irraa kun irreecha kadhataati. Dhaloonni sirna gadaa kana nurraas fuudhee itti fufsiisuu qaba jedhan obbo Misgaanuu Lammii. Irreechi narraa irreecha kadhataati. Bokkaan caamee bonni gahee lafti babbaqaqee simbirroon horiin marga dhabee kadhannaadhaa fi. Irreecha kadhatnaa waan ta'eef kadhachuudhaaf asitti waan sirna gadaa kana deebisnee iddoo hin geenye yookiin jechaa hin jirru dhaloonni ammatti adeemaa jiru kun immoo dhaloonni amma aadaa isaa barachaa jiru sirna gadaa isaa ijaan ilaalee waraabbataa jiru kun irra caalaatti geggeessuudhaafis ittiin buluudhaafis gara fuulduraatti cimsee itti fufuu qaban jira. Kana caalaatti sirna gadaa keenya deeffannee nagaa labsinee biyya keenya nagaa taasisnee. Kan wal loleef illee araara buusnee kan namaa yaadu illee akka nagaa yaaduu fi Waaqayyoon irratti kan kadhannu ta'a. Oromoo biratti arfaasaan magaala waan ta'eef korma magaalatu qalama. Ganni duumessa gurraacha waan ta'eef ammoo korma gurraachatu qalama. Birraa midhaan bilchaachaa waan daalachaa'uuf korma daalachatu qalama. Akkasumas yeroo bonaa duumessi hin jiru adiidha waan ta'eefis korma adiitu qalama jechuun abbootiin gadaa kun ibsaniiru. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Naqamteeti. Boru nama barbaannu filachuudhaaf har'a galmaa'uu qabna. Namoonni filachuu danda'an nama umuriin isaa waggaa 18 ta'e yookaan taate, namoota buufata filannoo yoo xiqqaate baatii jaha kan jiraate yookaan jiraate, mana murtii kamiinuu mirga filachuu isaa yookaan ishee kan hin daangeffamne, lammiin Itoophiyaa kamuu filachuu ni danda'a. Filataa ta'ee galmaa'uudhaaf waraqaa eenyummaa gandaa, paaspoortii, eeyyama konkolaachisummaa, waraqaa ragaa jiraataa, waraqaa gaggeessituu loltummaa, waraqaa eenyummaa mana barnootaa yookaan waraqaa eenyummaa hojjetaa kanneen armaa olitti tarreeffaman keessaa tokko fayyadamuu kan danda'amu yommuu ta'u, namni waraqaa eenyummaa hin qabne namoota jiraataa ta'uusaa mirkaneessan qabatee deemuudhaan galmaa'uu ni danda'a. Dabalataan waraqaa gandaa fi paaspoortii hin haaruufneenis galmaa'uu ni danda'ama. Galmeen filattootaa kan gaggeeffamu bitootessa 16 hanga eebila 15tti sanbataa fi dilbata dabalatee yommuu ta'u guyyoota ayyaana waggaa hin dabalatu. Filattoonni buufata naannoo isaanii deemuudhaan galmaa'uu ni danda'u. Namni waraqaan filannoo jalaa bade yookaan jalaa manca'e adeemsa seera qabeessa barbaachisaa ta'e hordofuudhaan kan bakka bu'uuf ta'a. Odeeffannoo biyya alaatiin ammoo magaalaa guddittii Iraaq Baagdaaditti ibidda hospitaala dhukkubsattoota koronaa keessatti wal'aanaman irratti ka'een yoo xinnaa ta'e namoonni 80.